Nagaan isiniif haa ta'u. Beekoof eebbaaf beekoo nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Egaa ayyaanaan namni garuu akkamitti biddeen baatee deema? Mana namaa dhaqee biddeen nyaata malee. Irraa hariiruu jiru. Ilaalchi nu salphiste waan ta'eef. Maaltu isinitti dhaga'ama? Amma ayyaanni namni mana namaa dhaqee dhugee nyaatee quufee ba'ana, garuu akkamitti biddeen baatee deema mana namaa? Jechuun akka duwwaa mana namaan deemamu isa jedhu musa aadaa san fudhatte ta'a. Isumadha si. Aadaa sana qabadheenis tokko immoo haadha eebbaan beektu ganaa kaatee waan nyaattu si qopheessa, maal godha maal godha akka ishiin jettee hin dhamaanee fi kana kanaan ilaalchise. Kana kana ilaalchise. Maal har'allee diggisii dhumarra jiru turre nuyyoo lukkuu tokko kadhannee waan hundumaa godhannee kinittoo qofa naqan. Utuu ishee baadhee dhufe irra ta'e isheellee Isheetu ishee jira malee. Ishiin alatti akka waggaa ishiin kaawwattu argeera, dhugaa rabbii lakka akkasis hin danda'amaan jedhe haala nuyi bakka itti kaawwannu hin qabnu. Goodaan kun bal'aadha maal? Bal'aadha, garuu namni iji namaa asii achi sin namni ilaalan Kan jedhee keessan wanti miti waan isaa kan keenya. Baay'eedha keenya. Naddoo sana jirus iddoo xakoofnu qabnu gadi baanee goodaa keessatti. An keenya wannoo miti. Mee waan an fidee dhufe baay'ee sirriitti hin fakkaatin. Namni yaaduu isaayyuu gahaadha. Gadi garagalchuu akkamitti Akkas garagalchu. Garabatama. Akkas goone jechuudha. Ijoollee agartaniitu fiffitoon kana dura nuu dhufe. Yeroo duraanii faffataa dhufe, har'a garuu faffataa miti. Bishaan nu fidaa, dhaqaa dhaqaa bishaan. Bishaan harkaa nuu fidaa jala. Bishaan harkaa. Abbaa eebbu kottu. Kottaa gamaa uffatan diree. Ijoolleen hundumtuu hin dhufatte. Biddeen Abbaa eebbu baqatu. biddeen argeen naanneesse. Dafa. Lafaa qara yaadna. Andi. Egaa akkas ture ka harka duwwaa mana namaa deemuun namatti bara. Waan qopheeffadhe immoo jechuudha, waan ofii koo qopheeffadhe haa qammasanii jedhee fidee dhufe. Tamsaan Oo. Lafi kottu ka. Warri nyaatan hunduu kottaa dafaati wal faana. Ijoolleen isaa dhufan. ጣም ላይ ነው ያደረግነው ታውቃላችሁ። ወደዚህ ባላንስ ሲያደርግ ኖሮ Galabaxamee oolu. ገለበጠም። ይኸው ለቤት Kottaa gaa dafaati. Kottaa kottaa. አንድ ነገር Indee. Kottaa amsee koo fakkii koo malee abbaa eebbuu maal jechuudha? Taa'i qaba. Maal jechuudha? Keessummaa magatii dhufee malee namni nyaadhe amma. Taa'i. Isa keessummaa, biddeen keessummaa dhufe inuma nyaatamu. Dafi, namni nyaatu hundumtu kottu. Kottu. Hoteelis kottaa hundi keessan. Kottaa. Kottaa. Neen neen viidiyoon akka bareedu. Kottaa hundi keessan dafa. Yalla everybody, amma yoonaalee biddeen kun keessa isaa waan jiru hin ilaalle, keessa isaa waan jiru humaan agarree, keessa isaa lukkuu jira ta'e, keessa isaa sangaa jira ta'e, keessa isaa foontu jira ta'e, keessa isaa luu maqaan isaa maanni killee jira ta'e, humtuu hin baramne haga amma. Eesh. Kennite. Gaash beekoo hirribaa reef ka'u. Reefu hirriba isaaniirraa ka'u. Hirribaa reef ka'u. Kottaa ilaalanii kottaa maal? Keessa waan jiru beektaa sittu tola. Doolaara keessa sun qabe akka dubarri baree heerumtu maal keessa godhatu seeta? Laakki jechuun taa'i, waan waan kun kun keessa qabu sin gaafadha. Biddeen kun jechuudha. Eesh. Gosa meeqa akka ta'e natti himtu, maal maal akka of keessaa qabus natti himtu. Waxii ta'uusaa hin beektu, garuu waxiin kun maal maali? Jalqabu gosa meeqa? Gosa lamadha. Ishi lamatti himtu? Gosa meeqa? Gosa ittoon isaa moo? Eega ittoo ma gaafachaa? Maali laayibireerii? Gosa sadi. Sadii jettee miti ishi. Sadii jetteetta, maal maal? Mosee, foon, kaarotii. Ishi qabadhu. Atoo? Waxii diimaa Okay. fi Allichaa wayiin immoo waaddii foonii. Lama itti. Ee lama akkasuma kamaarra. Ammallee bira hin geenye. Irra deebi. Ani bira hin geenye. Lamaan keessanuu bira hin geenye. Waxii diimaa, ittoo diimaa, ittoo allichaa fi waaddii foon waaddii nu biratti sadii. Foon waaddiidha. Foonni akka allichaati. Foon diimaa itti. Yeroo kee nutti deemaa jira garuu waan tokko hambise malee argateera. Hanqaaquu. Hanqaaquu iddotti guutte. Hanqaaquun foon diimaa wajjin waan hojjetamuufi foonuma diimaatti naafa qabamu. Diimaa faana hojjetamne garuu. Lukkuu faana hojjetama. Foon diimaa faana hojjetamne. Anyways nan banaa haa ilaalan. Haa ilaalanii. Haa banamu. Hin dhuftanii ijoollee? Ishi. Karaan kun diimaadha. Ela ragaadhaan ilaala. Karaa tokko adii jedhaniiru. Karaan kun adiidha. Sani barbaade kun akkanattidha. Adda adda jira. Adda adda mitiire? Adda adda. Asiin immoo kaarotii maqaa dheeraa abbaan eebbuu. Waaddis maqaa dheeraa. Anatu dha'e waaddii. Situu dha'e? Dheera kuna. Akkasitti garuu egzaaktiin arganne abbaa eebbuun itti dhiyaateera. Bakka. Hanqaaquu fi foon waaddii argateera. Hanqaaquu booda irratti hin buunne? Situ itti buute gaa. Mee hin nyaanne gaa kottaa hin nyaanne bakka. Dafa daf daf kottu. Kottaa nyaanne dhufne galla. Dooni asmatu. Mere yimtu maaf qaqqaana. Boontu. Kottaa. Ijoolletti aduun itti dhiyaayera. Maal wanti dhiyaayera? Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko eebbifamaa. Ameen. Duruma eebbifamaa. Ameen. Kiristaanichi. Eebbifamaadha. Eega. Foon barbaade Mana inni biraa baje. Hanqaaquu si kennu? Inni barbaade. Hanqaaquu hin jaallattaa? Kottu gaa. Hundee maanni ijoolleen keenya. Jalaa Keekii buuti. waan nyaatanii didis. Isheen keessa jala lafa buuti maal beeku? Eesh. Harkaa qabii. Ijoollee haa nyaannu kottaa nyaadhaa. Fayyoon kiyya kanadha. Beekiin koo muka leessa naa bilbilee. Yeroo jalqabaaf fira keessa isa naa bilbilee jechuun nama beeku keessa. Kunoo ani inni biddeen baadhee dhufu hin caalu. Anaan as keessa nama wanti kunoo fagoo baargamaa. Maalaan kun jechuun isinuma lamaan qaba bar Finfinnee keessa. Saqqoo miti darba. Itoophiyaa keessa moo Finfinnee? Finfinnee keessa. Itoophiyaa keessa moo? Naa Itoophiyaa keessa moo maal jiru ijoolleen jechuudha. Maaltu jira? Ijoolleen kun maaliif oomishanii haa nyaatan? Yoom dhufeenye kottaa hin dadhabne? Kottaa nyaadha doonii kenna bi. Boontu. Anna! Ara kottaa nyaadha. Inde? Eh kottaa. Damiletti namni akka dabootti nyaanna. Dafa kottaa maali? Een bareeda. Anni inde doonii. Wannoo hin maqaa ishee boontu. Tola mee anchi. Ta'e Kai kai kai. Baay'ee Mana kana keessa nama baay'ee jira ijoollee. Dhibba meeqa jira Ana siin? bichaan ilaalina. Nama baay'ee jira. Anatu immoo Inni Baniif. Ara wanno baniif. abbaa. Beekona guddatee gaati baddee. Nyaadhaa nyaadhaa. Nyaata nyaata. Kakuun koo yeroo jalqabamne bira haftee keessaniittu kan. Anuu kakuun biraa lafti hin seene dura. Yeroo jalqabaa eegeen bira haftee. Eegeedha horii hin dhuftu. Akkamitti iyyuu isheetti dhukattee baate. Yeroo amma ergi harma ishee hima qabu. Hima na laattu hin deemu balbala raawwattee na laattu. Baay'ee. Waaqa. Abbaan kakuu kakuu shaakas galateeffadha asumaanii. Qaba kun. Kennifish. Bishaan haa dhugu. Kottu kottu qaba. Waan baay'ee fidha dafa nyaata. Kottu Oye. nyaata. Ishi ishi ishi. Sakara? Maalitti irraa naqaa firee gaadhu. Lakki kunoo jira maal? Kana hundaan hin fedhu. Fixa fixa fixa. Fudhattee galta. Marakatti baata ilaallee. Nyaatichi baay'ee mi'aa ka ijoolleen afaan kaawwayyuu haa jedhaa jiran kottaa. Walitti okottan. Haa jedhaa kottaa nyaadhaa. Inni bara hin gaddaa akkasitti naa bitte bara 20,000 ilaalame. Inni baay'ee bareedaa ilaala. Mutta afaan keenya irra nama hundayyuu jechuudha. Nama hunda keessan ilaa. Haa jedhaani. Kottaa nyaadha. Moyaa kiyya immoo beektu yeroo hundumaa isin ana bara uffitanii nyaachaa ooltu miti qotee tokko keessa ooltu miti kun gaaffii hin qabu. Shiroon ishee akkatti mi'aawu dhugaa rabbi ani mana namaatti shiroo nyaadhu mana haadha kakuutti jaalladhes nan dhukkuba. Yeroo Isa dhugaa. Eessa mana kooti iyyuu nyaadhu shiroo. Garuu nyaadheenna mana isheetti nan dhukkuba. Yaa jara keenya. doon akkamii mi'aa? Mi'aami? አባ ጋር ያን ልቅዳለ Keekii nyaata. Keekii baay'ee jaallata. Durbi geessuun lamaan koo didde. Durbi geessu lamaan kaameraa sodaatti. Kaameraa sodaatti yoo isaan hin oolu diraamaan kanaan booda nu hojjetu. Kana viidiyoo kanatti ta'anii ta'anii dheeraatu. Barbaadatu ni ta'u qaba. Kana maammaduu qaba. Ijoollee keenya nagaan bulaa nagaan oolaa bakka nagaa bulaa nu nyaata keenya nyaannee finnaa. Sitti dheeressinee galatoomaa like godhaa subscribe Share godhaa. Anaanis na eebbisa harki kee haa miidhaa'u harka kee irratti haa wallolan jedha. Harki kee haa mi'aawu maal ani sin eebbisu ani sin eebbisu dhugaa rabbii guddaa si galateeffanna. Haa mi'aawu haa mi'aawu Eebbifamii Waaqayyo si haa eebbisu. sittaa baruu Ameen. sittaa baruu jedhaan ijoollee laa. Maal dunuunfadhee amiin jedhe bara hafuura kee galee. Baay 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 baay. Ciao.